Halaal Rabbi sii kenne aminfattee halaaliin gabaabbatuu qabda waan Rabbiin haraam godhe irraa. Nabi akkana jedha alayhi salaatu wassalaam: Allaahumma aghnini bihalaalika an haraamika wa aghnini bifadlika amman siwaak. Yaa Rabbi, halaaliin haraam irraa nu duroomsi jedha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Halaal nuu kenniteen haraam irraa nu duroomsi. Jiraadhu, jiruu Rabbi sii kenne gammadi, aminfadhu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ta biroo sii dabalatu. In shakartum laaziidannakum wala in kaf. Takka imaana keetirraa gammaddee hoga akkatti miizaana gootee laaltu si gammachiisa, waan si milkee, waan si gammachiisu garta. Wanni kun boru Rabbi biratti na ni baasa jettee abdii irraa qabdu ni jira. Maaliin kan argatte ni beeyta? Eessaa oomishte waan kana? Yaa akii, waan qabdan jabeessaa deema. Shuuf, wanni siikiin imaamaa matan marattu san, dardarri akka keetii xiqqaan kunis numa maratu takkaa dhiiftee milkata san. Warra tokko siikii kajanii maalitti beeyta maqaa isaanii? Mee jarri sun takkaa imaamaa san dhiisee jee bakka fedhettu duuba. Warri hunduus jaan sun ka foon looniitii fi wanni hin nyaanne sun, loon gabbaru sun, sagantaa ufii san wayi Rabbiin irra kaaye, waan san Rabbiin irra kaaye laa, waan namni tolfate ufiif tolfatan takkaa dhiisanii waan san. Yeroon amna olii gad deemu wajjin xayyaara irratti guyyaa tokko karaa Daalasirraa karaa Qaxar waliin dhufneetu, odoo nuti akkanumatti kursira tattaa'u jirru nyaanni jara kanaa dura dhufe duuba. Jarri jarreen imaamaa san garteemi nyaanni isaanii dura dhufe duuba. Na dhibeetiin waan kana olii gad qabe duuba. Edaa jarri wayita tikeeta muratu waan foon qabu natti hin dhiheessin jee itti himate hogga tikeeta muratu duuba. Helaa shuuf leemmee wallahi. Kursirra filatamanii odoo nuti teenyu nu dura nyaata argate jarri. Ee miskiina laan naafi ati Rabbi lafa darbine laan. Nabi darbine sallallahu alaihi wasallam. Aadaa ufii tolfateen jarri sun duniyarra beeksisee milikkata ufii tolfatan saniin, milikkata saniin bobba'anii galaa jirantu. Nuti immoo sibghat Allah wa man ahsanu min Allahi sibgha. Halluu Rabbi nu halle, cuuphaa Rabbiiti. Cuuphaa namaatiimi wallaah. Namaami kan nu cuuphe wallaah. Cuuphaa Rabbiiti, sibghat Allah. Cuuphaa san qiimaa wallaalle, gatii wallaalle wallaah. Ittiin fakkaachuu wallaalle. Itti hojjechuu wallaalle. Qabannee deemuun wallaalle. Nu harkaa golommadde, gufanne. Akkasuma wajjiin raroon gaalaa yoo xiqqaattellee harreen hanqattuu jaantu. Amma feetellee haa ciramtu. Raroon gaalaa tolfamte harree waan hanqattuu jaantu. Saniif har'a jireenyi kun, jireenyi har'a an argu kun eeguma rakkoo dheertuti, eeguma bu'ii cehii dheertuti. Haalli kun isinirraa mul'atuun kun beeki, waan sanii beeki. Lifaatii sanii tuffadhee nan se'in, laaftuutiin laalee nan se'intu. Gatii isiitiin beeka hanga isiin geessitu. Kanaatu har'a ruuhiin tun hangi kun isin keessa namni dilli reefu musaafiraa kun, namni magaalaa, namni hundi, namni magaalaa tanaa dhiiroo ni hin jiru jennee hanga shakkine. Dilli sun wanni itti amna tana bahee itti dhufe waan sanii isa keessa jiratu. Hambaa sani, hambaa barakaa santu. Osoo akka barbaachisutti goone darajaatam jirra jechuudha. Kanaatu waan qaban aminfatu, waan qaban gatii sii beeku, waan uf biraa qabdu, waan nam tokko hin qabne qabda. Rabbi qabda, Nabi qabda sallallahu alaihi wasallam. Abbaan fedhe waan kana argachuu hin danda'u. Waan biroo immoo namuun hirkataa beeka. Kana aminfannee itti hojjennee, ittiin boonnee, ittiin bareennee, duniyaa fi akiraan teenya ittiin bareeduu qabdi duuba. Hedduu namni Rabbiin hogga laalte harki isaa qal'aa, jiruun isaa gammachuu duuba. Manni isaa qabbana, alli isaa qabbana, jiruun isaa bareeddu. Maali sirriin waan kanaa jennaan, waan Rabbi namaa kenne aminfatuudha jedhan. Ibraahim bin Adham jedhaniin karaa Bagdaad bira taa'a jedhan. Karaa guddaa Bagdaad warra durii duuba. Warra duniyaa tanaan Rabbi gabbaree dabre duuba. Nama hedduu dabree beeka. Biddeena goggogaa nyaataa bishaan irra dhuge, fayyaa qabaa, manallee hin qabu, mala hin qabu, karaa makiinaa moggaa ciisa. Wallaahi innanaa lafii ceeshin law alimat ilmuluuku lajaaladuunaa bissuyuuf. Wallaahi jiruu nuti keessa jirru tana osoo warri aangoo harkaa qabu jiruu tana beeke, silaa goraadeen nu duulanii nu harkaa fuudhan jedhu. Yaa dhiiroo, sa namtichi biddeena goggoga nyaate, bishaan gurraacharra dhuge, tami jiruun mootummaan itti duultee harkaa fuutu jiruu tami tun? Tami jiruun tun? Hayaatul iimaan, hayaatul ruuh, jiruu ruuhiiti, jiruu iimaanaati. Gammachuu inni iimaana isarraa qabu, gammachuu isan dhagayamtu, raahaa boqannaa qalbiidhaa ta'e inni uf keessaa qabu san baanatu. Keenya jaarsi ganama caayaa gabbayee waa kana xiqqoo ija banaa hadheeysee, luulluu takka quluu ni beeytaami, luulluu takka quluu takka itti ol qabee hoggu takka lolla'ee gad dabarse duuba. Luulluu takka hoggaa dhawe, "Yaa Rab," jee duuba. "Yaa Rabbi, jiruu tana Haile Sillaasee nurraa hin garsiisin," jee duuba. Ee wallaa. Kayyasi tanas maal teessee afaan kata kai jaawumii hangusan wayi quudha. Bar jaarsi ittiin hafne, bar xiqqoo gama asii kanaan dachii xiqqoo akaafan gadhawaniituma keessa gattaanii irkatee bara akkana. Akkana moo kanaame luulluu takka dhawee duuba. "Yaa Rabbi," jee jedhu, "jiruu tana Haile Sillaasee nurraa hin garsiisin," jee jedhu. Bara achirraa na kaasan hin quudhuuf kaasan hin quudhu bar. Bar dhuga jee jaarsi, dubbii laaftuun seedhate. Mee jaarsi sun maal gammade? Viillaa mana fooqii keessa galee jaarsi kun. Abbaa guddaan kiyya kan luulluu takka dhawee sun mee fooqii takka keessa galee. Takkumaa isfaaltii ati agarte kana argee. Makiinaa harkaan tuquuf je Ahmad Tamaarii, jaarsi kunoo sheewanni bira jaarsi guddaan Minisootaa taa'u kun. Guyyaa makiinaan Haramaayaa dhufte. Nu ijoollee makiinaa dura Land Rover ijaan agarre. Dhaynee harkaan tuqnee galgala "An harkaan tuqe, an harkaan tuqe," jenne jee duuba. Ee wallaahi, isaan naa hime laa, hunoo jaarsuun amma dhaga'uun malatu. "An harkaanuu tuqee bar," jenne jee duuba. Ati amma san mana manaa qabda, abbaa guddaan kiyya sun tana argee. Laakiin shuuf gammachuu isaa wallaahi. Rabbii isarra irkataa jiru, abdii isarra irkataa, ooyiruu qabaa, rabbii isaa qabaa, ofirra irkataa, kadhalleen beekuu beek. Takkaa hawaasa kadhatullee hin qabnu turree beek. Oduma namni wal keessa yaa'uu balaa nu barsiisan malee kadhatullee hin beeknu beek. Ka kadhatan rabbitti beeynatu. Jabeessi haala san abbaa akkanarraa dhalatte. Warra akkana dhalatte. Barbaree lafa gassuuqee firii eeggatu. Shanyii facaasee firii rabbi irraa eeggatu. Ooyiruu keessa lafatti awwaalee bu'aa rabbi irraa eeggatu. Santu si guddisee bar. Ee wallaah, sareen alleencaa loolti jee guddisee jeedalloo dheeyse jee namtichi duuba. Akkana sin beeku, gandii beeki, anaa irraa sii dubbata. Dawwalii haadha tantee na kijibsiise. "Yaa ilma kiyya, salaatuma rabbii waa harkaa qabdanii," isin jetti duuba. Odoo waan tokko sin gaafanne duuba. Amma ni sobee? Moo bilbila dhiiftan? Mee na sobsiisi mee. "Waa masgiinni wayii jiraa," sin jetti duuba wallahi. Ee wallahi. Shuuf haadha san wallahi. Abboo, maqaan balleessin haadha san. Abbaa san maqaan balleessin hadaraa. Maqaan balleessin. Qunceen muka tokko tokkotti hin qabattu. Ati ilma haadha saniiti. Ilma abbaa saniiti. Abbaa feete jala yoo fiigde ittiin qabattu, namni ofisti qabus hin jiru. Ilma haadha saniiti. Haadha san abdiin kutachiisin. Abbaa san abdiin kutachiisin. Shanyii san abdiin kutachiisin. Shanyii bal'oo guddoo san. Tatakkaa jiruu sii keessatti namni isii xiqqeessee hin beekne. Kabajaan jiraattu. Kama ba'aan irra jirtu. Kama cinqiin irra jirtu. Safuu fi kabajaansi guyyaa tokko hin jirjiiramne. Rakkoo fi bal'oo keessatti sila rakkoon ilma namaa mudatte takka hawaasa keenya sanii ni jirti. Ni jirti si jee. Takkaa rakkoon sun aadaasaa, kabajaasaa, safuusaa irraanfachiiftee takka. Irraanfachiiftee? Ee shuuf laa wallaah. Akkana kana nuti ilma warra saniiti duuba. Ilmaan abboota saniiti. Ilmaan haadha saniiti. Warra yoo dandeenye hundeen buqqifnaa dhabnu dandhabnu ilmootti guddifna jeesani. Tanaa ilmoon tanaa tatti guddisan. Ta waan qabdu kara buusaa deemtu. Namni waan qabu kiisha jabeeffatee ta dhabe barbaadaa bara. Tanaa ilmoon jaan sun. Diin buusaan deemin, muslima nuti. Amna seennee jirra. Amna tanarraa deebi'uu hin dandeenyu. Karaa kana abbaa keenyaa deeme. Haadha teenyaa deeme. Akaakuu abaabuu deeme. Karaa walakkaa jirra naafii ati. Namni karaa walakkaa ga'e hireen qabu karaa san xumuruu malee hireef duba deebi'uu hin qabu. Yoo ni deema jee fashalee beeka. Kana abdiin. Kana hireen. Hin dogoggorin gizee garii narraa hin dogoggorin hadaraa. Muslima ta'uun kee amantii tee jabeeffatuun kee karaa irra dhufte san cimsitee deemuun kee hawaasa keetiif dhimmuu si dhorka. Si dhorka. Maa ustan? Yooniin waan ni dhorka jii waan dhorku jii. Hawaasaaf yaadda'uu si dhorka hiin siin jee. Maaliif shee Bakrii Sabaloo maan dhorkin? Shee Umar Rashaad maan dhorkin? Way nama taraa sawii miti bar jarri. Akkanuma akkanaafi. Bar taraa sawii mi jarri. Dhiiraa bar. Sheekha yoo amantii Islaamatis. Nama Islaamummatti amane qofa siimi ka Islaamummaa hoogganu duuba. Akkanuma akkanaami. Waan hawaasa fi yaaduu dhoorkee wanni sun. Amanuun isaa dhoorkeen siin jee. Sheekha tahuun dhoorkee. Waa lama ta walin lolle walin lolchiisin hadaraa. Walin lolchiisin. Rakkoon hawaasaa yoggaa mudatte warri adda durummaan rakkoo san hawaasa irraa furuudhaaf dura ta'ee hooggana godhe ulamaa'iidha moo eenyu? Eenyu? Hedduu narraan dogoggorinaa hadaraatu. Narraan dogoggoriintu. Narraan dogoggoriin waan sii dhaamatu. Jabeessi amantii teetu. Daangaa sitti hin goone waan irraa si wama sirratti haraam godhe si dhoorke Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan caasoo hin taane caasoo ofitti hin goonu duuba. Qanaa'aa tanaan waan qaban aminfachuu kanaa waan qaban jabeeffachuudhaan akka baala muka keessan hunoo muka amma alalaatti arge ka harca'ee dhume kana baalli irraa akka kana kan taane waan qabnu jabeessaa irra aminfataa ta dhabne barbaadaa deemuun ilma namaatiif barbaachisaa, murteessaa, imaamni har'a jarri keenya file kun waan akkana fakkaatu hunda uf keessaa qabatu. Heddu namarraa kan waan Rabbiin qabu isaa kenne aminfatuu dhabee, bololee, sabrii dhabee, alaan ala guddate. Taabicii tokko mucaa tokko haajaa himatu argetu. Koottu ilma kiyya wayin sii dhaamaa jedhe. Hadaraa haajaa tee namatti hin himatin jeentu. Yoo namni kuni nama si jaalatu taate ni yaachiftaa haajaa itti himuun kun isa yaachisa furmaata sii godhuu hin danda'u ni hiraaraa jee. Yoo nama sin feene ta'e sitti gammadaa jeetu. Akkanaa bar alaalalli maal si godha ni beekta? Bar akki jedhan alaalalli bar ka du'a nama hin oolchineetu maqaa nama balleessa jedhanii bar afaan Oromoo hoggaa haasawan. Alaalalli bar du'a si hin oolchu bar. Laakiin maqaa si balleessa abalu akka batat je'ee alaalalee sabrii dhabee maqaa hamaa si duuba hafa. Si hin oolchu guyyaa rabbiitii beek. Waan rabbi qaddare si hin oolchu beek. Maqaa si yakka. Ija tiyya tan agartaa ilma kiyya jeen. Mee naa dhaggeeffadhu waan kana qajeellotti. Ija tan agartaa abbaa jee. Ee jeen. Amata 15 ani ija tanaan hin arguu jeetu. Takkaa si malee nam tokkotti hin himne immoo jeen jeetu. Mee maal jedha amma maaliin jedhaa jira mee? Amata 15 ija tan agartaa ilma kiyya gorsu jiraami ija tan agartaa jeen. Amata 15 ijji tiyyatu waan gartuu tana malee jeetu. Takkaa sii amman har'a sitti hime malee nam tokko warri kiyya narratti hin beeku jedhu. Kana laal. Kana hawaasni nuti amna isaa deemaa jirru. Waan garaa qabu qabatee amna isaa itti fufuu danda'u. Ka rakkoon isan daangeessine. Waan qabu harcaasaa kan deemne hawaasa kanatu. Kana ka Rabbi nurraa fedhu. Qanaa'aan tun ta amma irraa haasawaa jirru dawaa waa hedduuti duuba jiruu teenya keessatti. Dawaa waan silaa bolola ja'an, waan yaada fi rakkoo ja'an, waan jibbanna ja'an, waan wal balaaleffatuu ja'an hunda dawaan yoon an waan Rabbi naa kenne aminfadhe, ati tantee aminfatte, waan barbaannu Rabbuma irraa barbaanne, Sababaa wal jibbuu, sababaan wal balaaleffatuu, sababaan ollaan ollaa dadhabuu, saahibni saahiba dadhabuu, burqaan isaa na waan Rabbi sii kenne namtichi aminfatuu dhabuudha. Akka baluu maaliif hin taane? Ni'imaa Rabbi sii kenne qabadhu akka baluu ta'uu hin barbaadin. Dorgommiin tee gama Rabbii haa taatu, dorgommii duniyaan godhin. Mana akka abalu qabu. Makiinaa akka abalu qabu 2018 akkana wakaraame maa of cinqita? 2000 ta 2000 yoo ta'e maal makiinan ta'e maal rakkoon? Saahiba kiyya tokko jira. Makiinaa laaftuu takka bitate Finfinnee jira. Amma na dhaga'uun sallee ni mala. Laaftuma isiin ni bobba hosseen ishee kaje. Aduun sitti hin baatu, roobni sitti hin roobu, bakka ta namaa dhayxu ni dhayxi seeni sheekha jee bara. Ee wallaahi, shoof mucaa san wallaahi. Seeni kottu jee. Ni nyaatanii silaa yoo bareedde ni nyaatanii. Ni nyaatan moo keessuma seenanii deeman moo ni nyaatan. Ni nyaattaa? Hin dhiibin ija. 2018 hin jiin. Hin jiin akkas. 2000n sanuu haa taatu yoo fedhe sanii gadillee haa taatu. Maali rakkoon? Hin jiin haadha dhiiraa yaa shamarran kiyya. Hoggaa gama manaa as deebitan waan akkanaa ta bara hammanaa ta mana akkanaa mana akka bolu makiinaa takka bolu hin jiin jaarsaan. Hin jiin akkana. Hin barbaadin kanaa. Takka baluu jennaan bar ati bar namummaa dhabdee bar waan ufiin deemtun hin qabdu nama laallattee deemta bar ati. Nama namni laallatee deemu ta'i malee nama nama laallatee deemu hin ta'in. Akka keetii deemi akka mana haajiitti hin deemin duuba. Humna malee yoo ni sirbina jaan mudhiin nama citaa jaan duuba. Akka ofii itti beektu alatti hin sirba yoo jette mudhii si citaa dura duuba. Idan akka namatti hin sirbiin akka ofii rabbi sii kennes lafa sirbi jechuuf hin yaami aan duuba. Akkanuma kanaame na durallee hin dogoggoriin duuba. Amma sii galee kana aminfadhaa. Waan rabbiin nu kenne haa aminfannu. Hoggaa haalli kun nu keessaa dhabame oduma nyaannee quufnuu wanni quufne nutti hin dhagayamu. Oduma uffannuu uffanni nutti hin dhagayamu. Osuma yaabbannuu yaabbiin nutti hin dhagayamtu. Osuma mana keessa galluu manni keessa gallu sitti hin dhagayamu. Hogga qanaa'aa dhabde jechuun waan amma irraa haasawaa jiru kun qalbii irraa si dhabame. Kanaas si mudata. Oduma nyaattu akka nama hin nyaanne, oduma uffattu akka nama hin uffanne, oduma yaabbattu akka nama hin yaabbanne, oduma mana keessa galtu qabdu akka nama mana hin gallee taata. Waan qaban aminfatuu. Biyya teenya. Tuulaa jira. Naafi arguu hin dandeenyu naafi ati. Baga dhabneeyu. Amma immoo yoggaa inni rakishee namni keenya hundi ni horra je'ee itti seene wayi si himuu fedheetu. Hundi ni kasaare. Warri dur oofaa jiru sun immoo nagumaan deemu jira. Maali garaagarummaan mee si himuu? Maaltu akkana godhe? Jarri sun milkaawe naafi ati maatti fashalle? Naafi ati hogguma waan kana seennu qalbii lamaan deemu jirra duuba. Takka nu waqasu jirti akkamiin waan kana dalaydee jiruu duniyaatii jecha osoo haraam je'anuu waan kana seente kanaan lubbuu si fidu jiraate duuba. Namni waan akkana garaa lamaan itti seene ni milkaawa? Hin milkaawu. Namtichi kun haraamni hin dhageenye halaal malee hayaatuma duniyaa irrattuu haraamni jiratti hin beeku. Haya milkaa'uun ni mala namtichi sun duuba. Akkana dubbiin baabaa kiyya akkasin naa laali duuba. Namaa wajji uf hin mazzaniin duuba. Waan namaan adda si godhu hedduu qabda duuba. Kanaafuu inshaa Allah asitti bakka amma jirru tanattiin garaabaa jidduu kaayadhee. Haa hirmaannu kaa furmaanni haa dhufu Seerri diin islaama bakkayyuu haa ifu.